Murteessoon baaba jaha garte walitti qabataateetti nuu dubbatan. Kitaaba kana gaabbileessoon gartee kitaabni kun gartee kitaaba baaba jaha walitti qabataateetti nuu dubbatan jee. Kana jennaan gaabbileessoon baaba egaa baaba nama baaba jaha walitti qabate jechuun. Baabul adabi jechuun baabaan hadiisa mee dhiiroo baabni jahan kami? Anwaa aadaabaa egaa aadaabaa dura dursuu ta'a. Eegas akhlaaqa wal birri wassilati egaa tola haadhaa fi abbaa tola ooluu fi maxxanfatu wal zuhdi wal waraci wal zikri wal du'aa baaba hanga kana baaba jaha haayee. اللهم صل على محمد وعلى آله. باب الأدب jechuun baaba kana gatti bileeysoonu haala toluutti nuu dubbatan jebbileeysoonu baaba kana hadiisa hukmiin eegatte bileeysoonu gatte kana yannaan hukmii gaa naamusaa isarraa fuudhamtutti nuu dubbatan. Baabul adabi jechuun baaba kana hadiisa hukmiin gatti bileesoo naamusaa isarraa fuudhamtutti nuu dubbatan jira. Yookaan haala toluun gatti al adabu lugatanitti adaba jechuun lugatti fi'lu maa yuhmadu jaan faa'iluhu faa'iluhu waan silaa dalagan gatti bileesoo irra faarfamuu jechuudha. Wasxilaaxanitti ikraamu gabbileessummaan fawqa akka nama si gubbaa nama si irra guddaa tokko kabajjee hoggaanii fi inni si yaamu teessee owwaatu dhabdeefi gurra laafteefi kana laal nama si olii tokko guddisuu. Warrifqu ammaas gadi jechuu man duunaka gaabbileessa nama si gadiitiif laafuu qalbii tee laafiftee jechuudha. Haaya maal jette? اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي جموجه هايني يا أمنو قتبليس مسلما جي هايني مسلما يقاو قرتي مرقي قابليس مسلما على المسلم يجورا كنناني مسلما قرتي خان الراخني قبو موجه Kana yannaani garte bileeysoon muslima kaan irra ka jiru jechu. Aya. Sittun jechuun waa jaha jee. Kana yannaan fahfazhaa isee hafazi jaha gaayi. Idaa laqii ta'uu jechuun hoggaatii isa qunnamte jee. Gaatii isa qunnamte immoo jibbileeysoon hoggaa. Hoggaaniif gartee namcha san qunnamte immoo jeeyyaa muslima akka keetii san hoggaa qunnamte gaa. Fasallim alee jechuun ati isarra salaammadhu jee. Sallim alee jechuun ati isarra salaammatu dhagaabbileessono. Isarra salaammadhu. Sallim alee jechuun ati isarra salaammadhu jee. Wayidaa daaka hoggaa obboleessi kee si yaame egaa wanta silaa haajuma takkaaf fedhu ta aruusaa taati waliimaa aruusaa fedhu ta waliimaa kitaabaa taati fedhu gartee bileessatuma biraatiifu taati dhugaa gartee si yaame jee waajibu jechuudha ati isaaf awwaadhu jebbileessuun isaaf awwaadhu jee waajibu jechuudha gaabbileessamee waajiba jechuun kun hundi. Bakki tosa munkarri jiraatu munkarri jiraatu baatu da'waan kasii mijaa'u ta'uu mijaa'u dhabuu silaa jechuudha ta'a. Laakiin gaafatee sii mijjooyni hoggaaniif tahe homaan qabuu jechuu gaaya. Bakka sanitti munkaraa jira gorsullee naaf mijaa'u hoggaa jettan ayyee hin dhayitu gaabbilee haya. Waan ayaamuun hin beekaa an maalirraa hin dhaqan jettu ayyee. Wayida istansaaka jechuudha hoggaa nasihaa sirra barbaades jee hoggaa toltuu sirra barbaade wansahu jechuudha isaaf nasihaa yaadi jebbileeysono isaaf nasihaa yaadi jee wayidaa tase jechuun hoggaan ifat ifate jee hamidallaha jechuudha rabbi hoggaa faarse jee. Ati isa gammachiisi jebbileeyso edaanuu. Yoonii fi inni ka Rabbi faarsine ta'e edaanii gammachiiftuu jechuudha. Ayee gaaf tokko jarri tokko gaabbilee nabiyyi biratti atifataniiti if dirqanii ayee garte bil tokko egaa alhamdulillah jeetu gammachiise. Tokko ati nama addaan footaa jennaan bar kun Rabbi faarse. Kun gaabbila Rabbi faarsine tanaaf hin dhiise. Ayee maal jette? Hoggaaniif gartee dhukkubsatte jebbileessi kee sun hoggaa dhukkubsatte jee isa gaafadhu immoo jee wayidaa maataa hoggaa inni du'e immoo jeeyya jee akka dannaanii isa jala deemi jebbileessuun isa faana deemi isa faana deemi gaggeessi jebbileessuun waa hanga kana laallaafi isaa walitti egaa firummaa qofaa miti yookaan nama isaanirra laala qofaa miti. Egaa hoggaaniif wayidaa marida fa'uuti. Feetu mobaayilaan gaafadhu. Fedhu gartee miilaan dhaqi. Silaa miilumarra sawaaba qaba. Ammoo kan miilaati sawaaba numa ka mobaayilaatis. Wayidaa maata fattabi'uhu jegaa obboleessoon. Gartee amrun min al-ibaadati jechuudha min baabni kana. Fattabi'uhu jechuudha. Imshi khalfa janaazati. Booda gartee janaazaarra deemii. Amma gaabbileessa jaha dubbate. Yeroo garii gaabbileessoon shan faadha dubbata bakka gariitti. Saniifuu xiqqoo dubbatuun xiqqoo dhiisuun yeroo garii xiqqoo dubbatee guddoo dhiisuun guddoon na fayyaatu jenna. Yeroo garii immoo gudduma dubbatuun xiqqoo sani na fayyaatu. Ayyee akkadhaan amma maal irraa baran hadiisarraa naamusa nama islaamaa waan islaamni walirraa qabu waan islaaminaa tana nama harka jiisu egaa kan nama harka kufisu hanga kana yoo dhabe islaamni waliin rifatu gaabbileessoono hanga kana naafi atis eeggatuu isaa dirqamaa jechuu gaabbileessoon haaya. قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى أما إذا سنساك فاسوي أقمت أربعين الدين النصيحة جنة دبس نصيحة وليا دور جنة أيكون مو قاين سر برباد قف مالي أتي تمس رنجرو يتورته سنيبو كوني وانا أمري دنيا الروجا أمري دنيا را أنجيني أكمل أخافتن أكمل دبوتا نكتن أكمل نبويا في أخافا في دنگورا في قانون دكمل مرتن yoo inni siin jee malee hin himtu abdii duniyaadha. Ta diin ammoo dirqama mucaan irra dhaqadhu. Abbaa diin kun maqaa nama arrabsaati. Ilaal imaamaa uffadhu. Akkasitti gaa huccuu tana hin miccadhu. Mataa firraa haadi. Qeessa kana firraa ciri. Akkana jechuun kan kee haxxii shaaqan jechuun dirqama sirra jiru jechuudha. Aya maal jette? Unzuruu jechuun laalaa jee. Ilaa man huwa asfala jechuudha gara nama isinii gadii jee ayee gara nama isinii gadii gaabbileessoonoo kana yannaani gaafii naciimi duniyaa jechuudha qananii gattee jiruu duniyaadhaa keessa jee walaa tanzuruu jechuun isin ammoo hin laalinaa jee ilaa man huwa fawqakum jechuudha gatti gara nama isinii olii qofa gara nama isinii olii qofa gartee hin laalina ammoo jeeyyaa. Gakkare annaanii gatti fahuwaa jechuun gara nama isinii jalaa laaluu saniitu jee. Gara nama isinii gadii laaluu saniitu jee. Ajjaruu jechuu ragaa dhugaadha jebbeleessoonu. Dhugaadha alla xiqqeeffatuu dhabuudha xiqqeeffatuu dhabuu keessatti fi allaa tasdaruu jechuudha xiqqeeffatuu dhabuu keessatti jee ni'mat Allaahi alaykum jechuun qananii rabbii ta isin irra taate jee tafakun alee Bukaarii Muslimiidha walii gale jibbeleeysoonoo biizarraa maal harkanne gaabbileeysoonoo egaa laa tanzuru ilaa man huwa fawqakum. Ayye fedhu gartee qabeenya keessatti fedhu sadarkaa keessatti ayye umuura duniyaa hunda ayye gara nama ifii gadi ilaalan jechuudha. Hoggaa ilmii ilaalta garuma nama ni'imaa tana wallaalta namaan takkaa katabbii hin beeyi haga abee ol kan waa takka himuu hin beeyi kanuma laali malee abo akka abaluutii taayattee waan himtu wallaaltaa. Ayye haaya akkana naan ni'imaa rabbii ta adda addaa. Kan hoggaati miilaan ka deemtu taate kan miila sanuu hin qabne kan ciisu laali. Hoggaaniif gaabbilee sono nama miilaan deemu laalte nama wahin deemu nama miila hin qabne laalte. Yoo inni nama miila qabu hoggaaniif ka laaltu taate kan miila hin qabne ka ijaas hin qabne hun ammas. Maal jette? وعن نسوان بن سمعان رضي الله عنه قال اللهم صل على محمد وعلى آله نبي ربي ننقى بدجي كان يناني قرت بليسون أسطى خيري داتي في جي. Asxoowwan gartee khayriidhaatii wal ismii asxaa dilii irraa jibbile milikkata. Milikkata gartee khayriidhaatii fi milikkata gartee dilii irraa jee. Faqaala ni jee nabiyyiin jee. Albirri jechuun irra guddaan khayriidhaa jee yookaan irra guddaan toltuudha ammoo. Husnul khuluqi jechuun haala toluudha jee. Haala toluun kun gaa ma'allaahi rabbi wajjin haala toluu. Eegasii gaabbila haadhaa fi abbaa kee wajjin, ulamaa'ii islaamaatii wajjin, afooshaa fi gaabbilee soonaa ollaadhaa wajjin, hiriyoota keeti hunda, nama hiriyaa abbaa keetiitii fi hiriyaa ayyoo teetiitii wajjin, hunda dura rabbi wajjin beek. Haya. Wal ismu jechuun diliin ammoo jee waan hoqegaa fi shadrikaa yookaan waan shakkisiise fi shadrika qomatee keessa jee wakariita waan ati ammaa jibbite jee kanati jibbite kanati jibbite ormi sirratti gaa mul'atu jebbeleessuun kana yannaani gatte beleessuun ormi gaa beleessuun sirratti gaa beleessu mul'atu. Eegatti bilisuun maal jette? Namni gurguddaan ati ganda keessanii kan sodaattu sirra mul'atu waan ati jibbitee jechuudha bileessaa. Akhrajahu Muslim jechuun hadiisa keenya kana Muslimiin baase jee. Kana yennaan gaabbila hadiisa irraa maal arkanne gaabbileessuun irra gurguddaan khayriidha. Ay husnul khuluq ilaa. Egaa darajaa halkan nama dhaabbataa buluu guyyaa soommanaa ooluutti namni haala qixxaawu gaabbilee sono haala tolu kana qixxaawa jeemi. Akkana jennaan gaabbii shatti allaa yakkuuna hunaaka munkarun ala maa haaka fi sidrika. Akkana waan walaan waleessuma jaa. Haaya akkana jennaan egaa bakkarii ta'etu an yaxxali alayhi naasu gaabbilee soono. Kun amma bihasabi gaabbilee soono hasaba nama muuminaa ka rabbi sodaatu baane. Ayyee egaa namni saniitu ka jibbe namni garii faa ka waa takka hamtuu fi gaarii faa addaan hin badannee jira. Hamtuu fi gaarii addaan hin badanne boo haraami darasicha jee intala harma jala kaayyateeti akkasii haraami siin jaa yoo fedhe. Yookaan asii irra gattaa'ee saniifuu hasaba nama rabbi sodaatu ka ija laafu ka nama sodaatu ka rabbi qaanfatu ka rabbi qaanfatee nama sodaatu san baane jechuudha. Ayyee maal jette? قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي نجموجه hoggaa taatan jeefgaanii fi taatan salaatatan jechuun nama sadi jee Mataa waliin hin bahin jee. Namni lama gartee mataa waliin hin bahin jee. Dunal aakarii jechuun tokko gartee bilees osoo hafuu. Hayee ka sadaffaadhaa osoo hafuu immoo jeyyaa. Maaliif hanga garte belaa qabtanitti amma gartee laaqamtanuu jibbilminnaasi namaan amma waliin laaqamtanitti jee. Maaliif min ajli jechuun waani jee. Anna zaalika mataa waliin bahuun sun jebo nam lama mataa waliin bahuun sun jee. Yookaan nam lama gartee maqoo walii bahuun sun jee. Yuhzinuhu keessa yaachisu taheen ammoo jibbeleeysoon. Keessa yaachisu taheen jibbeleeysoon. Tokkicha gartee kophaa garte bil hafe san laal. Tokkicha kophaa hafe san garte bil waan rifachiisuuf jechaa jedha. Akkana naan gaabbileeysoon jibeenya zaalika namni lama gartee mataa waliin bahuun sun jee. Akkana naan nam lama gartee mataa waliin bahuun sun jibbileeysoon yuhzinuhu jedha. Tokkicha gaabbileeysoon kophaa hafe san rifachiisuuf jecha waan rifachiisuuf jecha. Akkana naan muttafaqun alayhi wallafzu limuslim jechuudha gaabbileeysoon. Hadiisa irraa amma maal arkanne? Namni lama mataa waliin bahuun haraami. Nama biraa tanaaf Umar gaaf tokko mataa gurbaa tokko bahuu barbaade ka sadaffaa tokko ofitti as yaamee koottuu mee jee bira gattaa'ee gaabbileeysoon. Bira gattaa'ee hunoo kanaa wajjin haasa'ii koottaa mata baana waliin jaan jechuudha. Maal jette? اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي جموجه أياك أناني إذا قرت بل لا يقيم الرجل يتولا قرباني كاسجه. Khabarun bimaanannaa yaaniini gurbaan hin kaasu. Ayyaa rajula jechuun gurbaa akkasaa jee. Min majlisii jechuun bootaa teessuma isaarraa jee. Eeganaa ifii keessan taa'in. Eeganaa bootaa san keessatti ifiif hin taa'in jee. Maal akka akkamaa ta'an duuba. Laakiin ammoo akkana haa jennu. Tabassahu jechuudha walii gartee banaa jebbileessoon walii bal'isaa. Watawassa'uu jechuudha gaabbileessoon la tabassahuu jechuudha gaabbileessoon walii bal'isaa. Watawassa'uu jechuun walii banaa. Waliif banaa. Yookaan walii banaa wal jijjiirus aksii kanaa godhullee ta'a. Walii banaa watawassa'uu walii bal'isa. Ayyee maal jette? Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii irra walii gale jibbileeysoon. Hadiisa irraa maal harkanne gaabbileeysoon nam tokko kaasun haraam ta'uudha irraa harkanne. Egaa teessumti sun keefiyyaa sadii jaan. Tokko kanuma kabajaa isaatiif jecha namni afaan bahu. Tokko immoo kan duraanuu beduma egaa nurra laalaaf jecha lafumaa ol ka'an. Gadi guddinuma isaatiif gadi immoo isaa aaraaf jecha duraa ol ka'an. Gartee beleeysoon. Haay akkana jennaan egaa beleeysoon. Gadi immoo akkuma egaa namni sila deemutti gartee dawrumaan isa fuuteetuma duraa achi hiikan. Tuni ni jirti. Ammas guddisuudhaaf jechaas ni jirti. Kammoo isaanirra laalaaf fitinaa isaatiif jecha duraa kaan suni dhorkaadha haraami gaabbileessuun. Tokkoon keessan gaabbileessu tokkoo keessan kaasinii ni jaalataayi bootaan sun ibiddatti isaa garagalfamu. Haya maal jette? Akkama qaala Nubi sallallahu alaihi wasallam. Haya. اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي جموجه إذا أكل وقا نيات أحدكم دكون كيسن جي نيات ساونو طعام نيات وقا نيات جي فلا فلا أي يوخا وان ما تكوغا نيات فلا يمسا يتون نكن يدو يتون الكسا نكن جي أي هم قرتن بليسون ويسي الرابط موجي Amma harka isaa sanarraa butti jebbileessu linafsii binafsii jechuun lubbuma isaatiin jee ayee yookaan hamma garte bileessu nama biraa aw yalaqa ghayrahu min alabdi gabricha faa khaadima faa ayee aw waladi ilmootee faa yookaan nama garte darasicha bu'aa qabu faa gabileessu na kashaan shirkin ayee maal jette. Muttafaqun alayhi jechuun Bukhaarii Muslimii irra walii gale jee. Maatii sarraa maal harkan gaabbileessuun naamusa akkaataa itti nyaatan gaabbileessuun idaan harkan akkan gaabbileessuun yoo nama arraabsa malee boonaaf jecha kanumatti keessa bubuufatanii hin quufne naan ja'a jaanii garte bileessuun egaa nyaata keessa dhiisuun hin jirtu boo siin ida'u maala keeti itti qabdeetuma laala akkanuma quufinitti xuluq goota laala. Isaan waan gandii harka udaan irraa kaa'ee beekaa'ee harka isaanii shirka laala dhaaba manaa jaadatanii mi udaan dhaaba sagaraatti akkana ofirraa haqanii bari isaan. Aya maal jette? وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله. آية سلامته جي xiqqaanaa salaamatuu jee nama guddaa irratti jebbileessuun maaliif xiqqaan yoo akkanoo nama bira kuta sababa mucaan kun narra bu'u dhiboo namoota tuffatamu akkam jedha. Haaya. Walmaarru jechuun dabraan gartee haa salaamatuu namtichi karaa deemu haa salaamatuu jee. Alqaa'idii namticha gartee bilee taa'urra jebbileessuun ka taa'uudha jiru irratti namticha taa'uudha jiru irratti immoo jee. Walqaliilu jechuun jammaa waa xiqqoonis haa salaamatuu jee. Jammaa hedduu irratti yookaan jammaan hoodeenaa salaamatanii alal kasiirii jammaa hedduu irratti jee. Amma tokko yoo ni bigaa salaamatees numa gahe tokko deebisuun tokko tokko irraa deebisuun nama hedduu irraa tokko deebisuun numa gahe yoo nama hedduu irraa tokko salaamatees numa gayaa. Maaliif boo isin hundi salaamtaa jechuu dhabanii hin jaan jechuudha. وفي روايه وفي رواية لمسلم جتشو رواية مسلم تاتي سنجرة خيابتي ديمها سلامته جتشو راجرة على الماشي جتشو را خلف ديم الرتجي. Ka lafa deemu irratti gaabbileessuun ka miilaan lafa deemu irratti ka miilaan lafa deemu irratti haa salaamatuu jee. Akkana jennaan gaabbi maaliif amma yookaan baajaaj kaa namtichi baajaaji deemaami kanuma lafa jiru kana irratti haa salaamataa deemu assalaamu alaikum jee. Akkanumatti piip piip godhee bira kuchisuun hin ta'u jechuudha. Salaamtaa bituni. Piip piip yoo godhuun maal jette. Kaan lama yommuu kan lafaan dhufe yoo piip walii godhantu waa namaan maan qabdu. Kanumaa immoo salaamtaa irra caala. Deeminuun. رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي نجموجه يجزئ jechuun ni gaya jee. Anil jamaati jechuun jammaa gatti bileessoon hedduurraa ni gaya jee. Nama hedduurraa ni gaya idaa marruu jechuun hoggaa dabran. Ayyusallima jechuun salaamatuun jee. Ahadun jechuun tokkoon isaanii jee. Yajzi jechuun ni gaya jee. Jammaa hedduu garte bile tattaa'u. Jammaa hedduu tattaa'u jirurraa ni gaya immoo. Jammaa gartee hedduu tattaa'u kunu tattaa'u jiru kanarraa. Jammaa hedduu tattaa'u jiru kunoo jirurraa ni gaya jee. Ayarudda jechuudha salaamtaa deebisuun jee. Tokkoon isaanii gartee deebisuun jee. Beekii jechuun beekilleedhaa toodeessa hadiini garte wal hadiisu sahiihun yuhtajjun bihi hadiin hujjaan isaanii godhamaa ni gabbeleeysoon. Hadiisa irraa maal arkanne amma? Ayee garte beleeysoon. Egaa namni tokko bichaa yoo salaamatees numa gaya tokko bichaa yoo jammaa irraa deebisees ni gaya gaa. Assalaamu alaikum gaa jedhe. Wa alaikum salaam. Assalaamu alaikum assalaamu alaikum yoo waliin jenne assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa ridwaanuhu jechuun ni jira. Ayee maal jette? وعنه رضي الله عنه قال قال اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي نجمو جيا isinin jalqabina ammoo jee Yahudaa jechuun faranjii gatte bile jara faranjiidhaatiifi jee Nasaaraa kiristaanotiidhaas kiristaanotiidhaas jee bisalaami salaamtaadhaan gatte hin jalqabinaa jebbele salaamtaa islaamaatiin salaamtaa islaamaatiin jee idaa laqiitumuhum jechuudha jara kana lachuu jara garte bileessonoo faranjiidhaatiif jara kiristaanotaa kana hoggaa qunnamtan jee karaa keessatti gaabbilees hedduu karaa keessa qunnamanii jaa malee karaa bakka hin ta'in itti isinuma qunnamanii. Fattarruum jechuun isaan gartee firraa mayisaa jee isaan safirraa unoo garte bile mayisaa ilaa diyaqqii jechuun gara karaa rakkoodhaati gara garte bile rakkoo karaadhaati achi biraa mayisaa bu. Amma immoo gaa akka saljoomu jaan irra dubbii faallaa taateeti ka gartee bile silaa achi mayisanii dura achi maqee ka silaa achi mayisuu qaban saniitu achi mayisee kun gaabbilee soon maddin maqe. Egaa amma achi milishaan tokko si afaan dhufe kottu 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 jettee kottu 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 jettee waan nama dubbatuu baate burree yookaan gate garaan boc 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 nama jaa. Akkasi garte bileessuun barbaachisu jechuudha akkas ta'uun. أخرجه مسلم jechuudha وقولوا للناس حسنا ربين قرآن keessa jiru summoo وقولوا للناس حسنا caammiidha jara Yahudaa Nasaaraa keessaa garte bilni baafamaa jechuudha. اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي الرئيس وديسا قال نجي Hoggaanii faxifate jee tokkoon keeysan jee haaju'uu jee alhamdulillahi faaruq alhamdulillahi haajuu jabbileeysoonoo kana jennaan alhamdulillahi ol fudhatee haajuu jee alhamdulillahi ay rabbil aalamiina gahaya walyaqul lahu ammaas isaan haajuu akuu jechuun obboleessi isaa isaan haajuu jee obboleessi isaa gaa ayyee kadhagee sun alladhii sami'ahu kadhagee gaa rabbi rahmata siif haa godhu boojee hoggaa isaan jee yarhamkallaahu rabbi rahmata sii haa godhu hoggaa jee immoo jee abbaan gammachiifame sun. Abbaan gammachiifame sun isaan haa ju'u jee. Yahdiikumullahu Rabbiin isin haa qajeelchuu. Ayee haa tolchuu hamma haala keessanillee isiniif haa tolchu. Haala keessanillee isiniif haa tolchu dura islaaminaa isin qabachiise. Achiin booda gartee beleeysoon kana yannaani falyakun yahdiikumullahu laal. Egaa dura islaaminaa dura isaaf rahmata kadhatuurra achiin booda haalallee haala ilma namaa haala akka bineensaa kanaam qeerransaa kanaam haala ilmi namaa itti wajji deemu isin haa qabsiisu jechuu gaabbilee isoonaaya. Maal jettee deebinuun. عنه رضي الله عنه قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي نجمو جee hin dhugin tokkoon keeysan jee qaa'iman jechuun dhaabbataa haala ta'een jee dhaabbateen dhuginii akhrajahu Muslim jechuudha. Hadiisa keenya kana Muslimiitu baasen boobbiliisona. Amma kuni amma silaa dhoorkaadha. Dhaabbatanii dhuguun dhoorkaadha. Fayyaa qaama ilma namaatiif hedduun gaarii miti yaa. Gatteessee dhuguudha malee dhugaa keessaa isii dheebuu qabu fa'aa dhaabbata toggaa dhuyitu. Qochumaa ilma namaa kana keessa bishaan garayyuu seenan bakka silaa seenuun taane hunda. Saniif gaabbinni tokkoon keessan dhugaa dhaabbatee dhugaa haa faqqisiisu haddisni ijoollee ni jira. Hadiisni sunilleen sayyaa warri nama garii namaallee kan da'iifa jiru ni jira. Bootumaa wal dhaba jaan. Boota gaaf tokko Aliyyilleen dhaabbatee dhugeeti nabi Rabbiitiin akkanatti harki jaka dhugu. Bishaan gaabbilee masgida Kuufaa guddaa dura. Saniifuu yooni bootaan kan bal'atu ta'e gattaanii dhuguudhaatu afdali. Yoommoo kan bootaa yoo gattee kan jijjifamtu taate dhaabbateetuma dhuydaa bayaana jawaazaa jaaniin waan qaala. قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي جموجه Dhugaa kophee kaayatuu fedhe jee tokkoon keessan jee haa jalqabuu yamiinii jechuun harka mirgaa garte beleessoon miila mirgaatiin garte haa jalqabu moo jeeyyaa kana yannaa wayidaa nazaa jechuudha oggaa garte beleessoon oggaa inni garte beleessoon baafatuu fedhe oggaa gurnoo garte kophee ofirraa baasuu fedhe immoo yabdaa jechuun haa jalqabuu immoo jee bitaa isaatiin haa jalqabuu jee ayee agarte beleessoon walta kuni haa taatu alyumnaa miili mirgaa haa taatu jee dura isaa lamaan irraa jee dura isaa lamaan irraa immoo jeeyya dura isaa lamaan irraa tuncalu jechuun ta dura garte beleessoon dura miila lamaan irraa tuncalu kan dura kopheen itti kaayamtu ayee booddee miila lamaanii haa taatu jee tunzacu jechuudha akkana jennaanii garte beleessoon ayee tunzacu jechuudha ta garte bilee baafamtu tunzacu jechuun ta durarraa baafamtu jebbeleessoon ta baafamtu jechuudha ta durarraa baafamtu muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimii walii gale je ayee hadiisni gaabbileessoon sayya ayee hadiisarraa maal arkanne edaa miila garte bileessoon egaa miila mirgaa dura kaayanii miila bitaa durarraa baasan ayee ammoo kophee takka keessa deemuun dhiiroo ni jirti mee gad deemnee ilaalla gahaa. الله عنه قال قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي جبوجه hin deemin jee tokkoon keeysan jee dhiira ta'uu dhalaa ta'uu fi naali waahidatin jechuun kophee takka keessatti hin deemin jee kophee takka qofa keessa hin deeminii walyancaluhumaa miila lamaan gartee kophee haa uffisuu jee miila lamaan kophee haa uffisuu immoo jeeyyaa jamii'an jechuudha miila lachuutuu jabbileessono cufa isaaniitu immoo jee أو ليخلعهما يوكاو ميلا لمان غرتي كلا غدي لفا ها ديمو يوكاو ميلا لمان كلا غدي لفا ها ديمو جي جميعا جيتون بكا تكا دتمو جيا توغنا علي بخاري مسلم رولي غري جبلي سونو حديث الرحمن أركني دا خبيتك خيس ديمون حرامي بكا تكا خايتني بكما تكا بافتم ملي أما حديث الرحمن أما زي. Hadiisni biraa tokko gaa kan nabiin alayhi salaatu wassalaami kophee takka amma fayyifatu tokkaan deema hadiisni jiru ni jira. Sun hadiisni da'iifaa jedhaniin gabbeleeysono. Miila tokko amma tokko kan miila kophee qabu irra mucucaata moo kan miila kophee hin qabne? Kan miila kophee hin qabneetitu irra mucucaata. Ammas lakkuma deemtuuni kun baxxataa deema, hammaataa deema kophee hin qabnu kun. Kun immoo xiqqaataa deema jechuudha. Haya maal jette tasgabbaawaa? Haya maal jette? رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي يموجه Rabbiin waan laalu bi'ayni rahmati jechuun ija rahmataatiin jee. Ilaa man jarraa jechuun gara gartee nama lafarra harkisuu immoo jee. Gara gartee nama lafarra harkisee san. Sooba huccuu isaa je kofootaatu marxootaatu waluma qixaa jee. Boonaaf jecha. Muttafaqun alayhi Bukhaarii Muslimiidha walii gale. Amma hadiisarraa maan harka nagaa baleessoonoo. Huccuu kofoo taatu woma taate waa taatu gabbuusuun haraam ta'uu irraa argan. Ayyee akka jennaan laakiin hoggaa khuyalaa taate irra hamtu jechuudha. Ashadda ashaddu tahriiman. Ayyee hoggaa boonaaf taate gaabbileessuun haya. اللهم صل على محمد وعلى آله أن رسول الله يتو رسول ربي قال نجموجي Hoggaa nyaatuu fedhe jee. Tokkoon keessan hoggaa nyaatuu fedhe jee. Haa nyaatu immoo harka isaa ka mirgaatiin jee. Idaa sharibaa hoggaa garte bileessoo dhugaatii gaa bileessoo fedhees. Hoggaa dhuguu fedhees jee. Haa dhuguu jee. Harka isaa ka mirgaatiin jee. Fa'inna shayxaana jechuun bar gaabbile maaliif dhiiroo? Fa'inna shayxaana jechuun bar shayxaanni jee. Bar shayxaanaatu fa'inna shayxaana jechuun bar shayxaanaatu moo jee. Bar shayxaanni yaakulu ni nyaata. Harka isaa fi bitaadhaatii nyaata jee. Wahuma nama kana hatichi ka. Ayee wahuma namaa sanuu kan nama jalaa fuudhu sanuu. Qotatee hin qabu, facaafatee hin qabu, gaabbilee sun afeellatee hin qabu. Inni gaafa guutatte hammaalallee hin dalagatu, nama waliin naa kaasii jidduu ana faxarsiisii. Lafa bubbuusee wama lafni bubbuuse kana achumaas qabatee itti darba lafa ammas. Makanumaa akka bismillah itti jaala. Haya. Itti hin dhiisin akkasitti hin dardarofne waan lafa bu'ee susiituma nyaata. Haya gatti bileessuun haya. Wayashrabu jechuun ammaas inni ni dhuga jee. Harka isaa akka bitaaraatiin jee. Kharajahu Muslim jechuun hadiisa garte bileessuun Muslim baase. Amma hadiisa irraa maal harka harka mirgaatiin nyaatanii harka bitaadhaatiin. Kun hundi adaaba shari'aadhaati harka mirgaa. Ayee tanaan dhuguun nyaatuun dhuguun ammoo bitaan shayxaana yoo bitaan nyaatu bitaan dhuytu shayxaana fakkaatu ammas harkuma bitaadhaatiin namarraa waa fudhatuun namatti waa kennuunis dalagaa shayxaanaati gaa'ee maal jette. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi ayyee. Kul jechuun nyaadhu jee ammaas dhugi jee walbas jechuudha uffadhus jee waan silaa uffatamaatiis uffadhu watasaddaq jechuudha ammaa sadaqadhu jee fi gayris ayyee xarfin jechuun balleessuudhaan maletti jebbeleessoonoo jara kana israafuudhaafi jara kana hunda jara hunda deebi'a. Ay fi ghayri sarfiniin ay nyaata keessatti, dhugaatii keessatti, uffata keessatti, ay sadaqaa keessatti jara afranuu ay gartee bele balleessuudhaan maletti boonaan maletti jee. Ay Bukhaariin gartee beleessuun hadiisa kana mu'allaq jeeni. Darajaan hadiisa sahiha jaali godhamaani. Saddeemunoo waa hanga kana eeggatuudhaatu barbaachisaa nama waa rabbitti kanneef gaa'ee. آية الله سبحانه وتعالى أعلم. جنة أبو أمه جنة.